Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaadhaa Dr. Geediyoon Ximeetiyoos dhimma hulaa galaana irratti gaafilee mana marii bakka bu'oota uummatarraa dhiyaateef deebii kanneen uummanni Itoophiyaa hundi waloomaan dhaabbachuun barbaachisaa ta'uu dhaamsa dhaameeti jira. Waraanni Suudaan garee finciltoota Itoophiyaa kanneen isaanumaa wajjin hidhata qaban haleellaa isaan dhaqqabsiisuu karoorfatan ifirraa ittisuuf qophii xumuruu beeksisan. Gareen hidhattoota waraanni Suudaan ifirraa ittisuuf deemu kunneen kanneen mootummaa Itoophiyaa hidhannoodhaan morman ta'uun ibsame. Manni marii nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii walgahii ariifachiisaa wixata kaleessaa Niiwuorkitti ta'an irratti biyyoonni miseensota mana marichaa 14 Israa'el Somaaliilaand beekamtii biyyummaa kan itti balaaleffatan hoggaa ta'u biyyoota 14 keessaa Ameerikaan kan hin jirre ta'uun ibsame. Kunis gama kanaan Ameerikaan karaa lafa jalaatiin beekamtii biyyummaa Somaaliilaand kan deeggartu ta'uun himame. Godina Harargee Baatti kaabinoonni jiraattota godinichaa irratti rakkoo cimtuu geessaa jiraachuu jiraattonni godina Harargee Bahaa lammii miidiyaatti himan. Daawwattootaa fi hordoftoota lammii miidiyaa nageenyi keenya bakka jirtan maratti isin haa dhaqqabu kanneen amma dhageessan hangafoota oduu keenya har'aatii amma bal'ina oduu isinitti. Walgahii idilee manni marii bakka bu'oota uummataa Jaaffaan bara hojii shanaffaa guyyaarraa jalqabde irratti dhimma hulaa galaanaa ilaalchisee gaafilee miseensota mana maricharraa kaaniif deebii fi ibsa kanneen ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa Dr. Geediyoon Ximeetiyoos dhimmi hulaa galaanaa irratti hundi waloon dhaabbachuun barbaachisaa ta'uu cimsee dhaamsa dabarse. Dr. Geediyoon Ximeetiyoos wayita kana Itoophiyaan biyyoota naannichaa hedduu waliin hariiroo gaarii akka qabdu ibsuudhaan biyyoonni gurguddoon faayidaa biyyaalessaa isaanii eegsisuuf naannichatti kan wal dorgoman ta'uu himuudhaan Itoophiyaanis haala faayidaa biyyaalessaa isii eegsisuu dawratti hojiilee dippiloomaasii hojjechaa jiraachuu ibse. Kana malees hariiroo biyyoota ollaa waliin qabdu bu'uuraalee misoomaa kanneen akka humna elektirikaa, baaburaa fi kanneen biroo walitti hidhuuf hojiin hojjetamaa jiru cimee kan itti fufee ta'us ministirichi beeksisee jira. Gaafiin hulaa galaanaa deebii akka argatuuf haala karoora tarsiimaa waggoota dheeraa ilaalcha keessa galeen hojjetamaa jiraachuu ibsuudhaan hawaasni idil addunyaa ajandaa Itoophiyaa akka hubatu taasisuuf hojiin hojjetamaa jiraachuus Dr. Geediyoon Ximeetiyoos hubachiise. Gaafiin hulaa galaanaa gaafii dhalootaa ta'uu fi gaafii mootummaa yookaan paartii tokkorra kan dabre ta'us ibsee jira. Dhimma biyyaalessaa kana ajandaa waloo godhachuun itti fufsiisuuf carraa argame hundatti fayyadamuun gaafii kana beeksisuun barbaachisaa ta'us ministeerri dhimma alaa kun deebii fi ibsa mana marii bakka bu'oota uummataatiif guyyaarraa kanneen dhaamsa dhaameeti jira. Yeroo ammaan tanaa Itoophiyaan hulaa galaanaa akka hin arganneef biyyi Masrii buufata doonii Jabuutii fi galaana Diimaa irratti ijaaruuf biyyoota lameen Eertiraa fi Jabuutii wajjin waliigaluun Itoophiyaa irratti dhiibbaa cimsuuf kutattee jiraachuun ibsame. Ta'ullee garuu qondaaltonni Itoophiyaadhaa Itoophiyaan gaafii hulaa galaanaa kaafteef gonkumaa duubatti kan hin deebine ta'uu ejjennoo qaban ibsan. Biraatiin ammoo Itoophiyaan hariiroo daldala Somaaliilaand waliin qabdu cimsuudhaaf jilli qondaaltota mootummaa Itoophiyaa torbee kana keessa buufata doonii Barbaraa daawwatee jiraachuu gabaasuun keenya ni yaadatama. Waraanni Suudaan haleellaan garee finciltoota kanneen isaa wajjin hidhata qaban daangaa Itoophiyaa irraa ka'uudhaan naannawa Biluu Naahil Suudaan keessatti magaalota akka Kurmuukuu fi Geeyisaa irratti haleellaa raawwachuuf karoorfatee ifirraa ittisuudhaaf qophii cimaa taasisaa jiraachuu gaazexaan Suudaan Tribune aangawoota olaanaa mootummaa Suudaan wabeeffachuun gabaase. Yeroo qophiin nageenyaa cimee jiru kanatti dura ta'an mootummoota ce'umsaa Suudaanii fi ajajaan raayyaa ittisa biyyaa Suudaan Leetinaal Jeneraal Abdul Fattal Buraaniin biyyoonni ollaa wal dhabdee keessoo Suudaan keessaa akka hin seenne akeekkachiisa dabarse. Suudaan daangaa isii qabachiisuuf mirga ifirraa ittisuu akka qabdu mirkaneessuudhaan Albulaariin dilbata dabre kana imbaasii Suudaan Ankaratti argamutti miseensota hawaasa Suudaan waliin marii taasise mootummoonni ollaa waraana deemaa jiru ilaalchisee ejjennoo isaanii irra deebi'anii akka ilaalan gaafachuu gabaasni kun ifoomsee jira. Aangawaan olaanaan kun akka Suudaan Tribunitti himetti waraanni Suudaan baatii waxabajjii dabre irraa eegale ergaa gara finciltoota michoota isaanii naannawa Biluu Naayil keessa ari'een booda humnoonni kunneen daangaa Itoophiyaa fi Suudaan kibbaatti deddeebi'aa jiraachuu ibse. Gareen kun torbaanota dhufan keessa haleellaa Kurmuukii fi Geeyisaan irratti finciltoonni daangaa Itoophiyaa irraa dhufan raawwachuuf karoorfame irratti ifirraa ittisuudhaaf waraanni Suudaan qophii gahaa taasisaa jiraachuu qondaalli kun ibse. Kana malees Itoophiyaan naannoo Benishaangul Gumuz kan bulchiinsa Suudaan Biluu Naahil daangeffamu keessatti bakka afuritti loltoota garee finciltoota isaa wajjin hidhata qaban kanaaf iddoo leenjii kennitee jiraachuu ibse. Finciltoonni kunneen garee SPLMN kan Joosef Tuukan durfamu kan hoogganaa gosa Obiiduu Abuu Shootaaliif amanamoo ta'an akkasumas loltoota qarshiidhaan Itoophiyaa fi Suudaan kibbaarraa bitaman ta'uu ibsuudhaan hundi isaanii meeshaalee waraanaa ammayyaa kan qaban ta'uu beeksise. Abuu Shootaalee fi Tuukoo magaalaa guddoo naannoo Benishaangul Gumuz Asoosaa deemuun isaanii qondaalli kun ibsuudhaan meeshaa waraanaa gurguddaa gamtaa Emireetota Arabaa irraa ergamuu fi buufata xiyyaaraa 2 naannoo san ga'uu fi kaayyoon isaa ammoo haleellaa karoorfachuuf milkeessuu isaa ibsee jira. Itoophiyaan himannaa gama Suudaan irraa ka'e kana keessatti Itoophiyaan waraana kana leenjisuu fi meeshaa waraanaa ergisuu fi iddoo leenjii kannuu keessaa harka kan hin qabne ta'uu beeksifte.
Guyyaa kaleessaa buddee 29 bara 2025 manni marii nageenya mootummoota gamtoomanii walgahii ariifachiisaa ta'een miseensonni mana marii nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomanii 14 Ameerikaa osoo hin dabalatiin murtee Israa'el Somaalilaandiif beekamtii kennuu murteessitee balaaleffachuu isaanii ibsan. Dhaabbata mootummoota gamtoomanitti bakka bu'aan dhaabbata Somaaliyaa Abubakar Daharii Usmaan Israa'el Somaalilaandiif beekamtii kennuun isii gocha weeraraati jechuudhaan kan ibse yoggaa ta'u murteen tun Somaaliyaa addaan qooduudhaan gaafa Afrikaatti balaa fi naannawaa galaana diimaa keessatti tasgabbii dhabuu uumuu akka danda'u akeekkachiise. Somaalilaandii beekamtii Israa'el argachuun karoora Filisxeenota Gaazaa irraa buqqan humnaan gara Somaalilaanditti dabarsuuti jechuudhaan kan ibse yoggaa ta'u Ameerikaanis ammoo gama isiitiin Israa'el hariiroo ittisaa hariiroo dippiloomaasii uumuuf mirga qabdi jechuudhaan murtee Israa'el tana deeggaruu ibsite. Dhaabbata mootummoota gamtoomanitti itti aanaan ambaasaaddara Ameerikaa Taamii Biruus imaammanni Waashingitan Somaalilaand irratti qabdu akka hin jijjiiramne mana marichaa kanaaf ibseeti jira. Dhaabbata mootummoota gamtoomanitti itti aanaan ambaasaaddara Israa'el Joonaatan Milaaris beekamtiin tun akka carraatti ilaalamuu qaba malee tarkaanfii waraanaa Somaaliyaa irratti fudhatamtu jechuudhaan kan ilaalamuu qabu miti jechuudhaan ibse. Dhiibbaan Filisxeenota irraa dhufuu maluu irrattis yaaddoo wal fakkaataan jila adda addaatiin kan kaafame yoggaa ta'u balaan humnaan buqqa'uu fi naannicha gara wal dhabdee waraanatti seenuu akka danda'us ibsameeti jira. Ergamaan liigii Arabaa fi ergamaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Majiid Abdul Fattah Abdulaziz ammoo Israa'el beekamtii kennuunis seeraan ala jechuudhaan kan ibse yoggaa ta'u tarkaanfiiwwan sochii Filisxeenotaatiif haala mijjeessa yookaan ammoo buufata doonii kaaba Somaaliyaa kaayyoo waraanatti fayyadamuuf yaalii godhamu kamuu akka mormaniis ibseeti jira. Miseensonni dhaabbata mana marii nageenyaa keessaa Chaayinaa fi Yuunaayitid Kingdom Israa'el irratti yaada kennurraa kan qusatan yoggaa ta'u Paakistaan gabaasa kana duraatiin Somaalilaandii bakka lammiileen Filisxeen buqqaanetti qubsiifaman ta'uu malti jechuun akeekuun ni yaadatama. Kanumaanis Paakistaan Israa'el beekamtii kennuunis seeraan alaa fi yaaddeessaa ta'uu dubbatte. Afrikaa kibbaa dabalatee miseensonni mana marii nageenyaa kanneen hin taane abbaa biyyummaa Somaalilaandii akkaataa seera addunyaatii fi qajeeltoowwan gamtaa Afrikaatiin kabajamuu akka qabu irra deebanii ibsan. Godina Harargee baatti kaabinoonni jiraattota godinichaa rakkoo cimaarraa geessaa jiraachuu jiraattonni godina Harargee bahaa ibsan. Rakkoon bulchiinsa godina Harargee bahaa jiraattota godinichaa keessumattuu qonnaan bultoota irratti raawwatamaa jiru yaachisaa ta'uu keessa beektonni rakkoo kanaa lambii miidiyaatti. Bulchiinsi godina Harargee bahaa jiraattota irratti rakkoo geessaa jiru kan duraanii caalaa hammaachaa dhufuun namoonni dhimmicha keessa beekan lambii miidiyaatti himanitti jiru. Akka maddeen magaalaa Harar lambii miidiyaatti himanitti keessattuu milishaan mootummaa uummata nagaa sodaa fi darraa jala oolchuun mirga namummaa isaanii ifaan ifatti sarbaa jiraachuu himan. Akkasumas baasii fi gibira humnaa olii karaa adda addaatiin uummata irraa gaafachaa kan jiran yoggaa ta'u jireenya uummataa baay'ee rakkisaa taasisuu maddeen kun eeranitti jiru. Uummanni dadhabbii dinagdeetiin kufaa jiraatus humnaan kafaluuf dirqamaa jiraachuu maddeen kun eeran. Hooggantoonni gandaa fi kanaanaa hedduun uummata tajaajiluu irra uummata irratti dhiibbaa geessaa jiraachuu fi uummanni rakkoo isaa kaasee yoo kan iyyatu ta'ellee bulchiinsi godina Harargee bahaa hooggantoota uummata dararan kana haala dhugaa fi furmaata qabatamaatiin kan hin jijjiirre ta'uun ibsameeti jira. Bulchiinsi godinichaa olaanoon hooggantoota kanneen yoo jijjiiranillee bakka biraatti ramaduudhaan achittis akkuma duraan baranitti uummata miidhuu kan itti fufan ta'us maddeen keenya Harargee bahaa addeessan. Kana malees yeroo hooggantoonni aanaa galii mootummaa galchuu hooggantoonni godina aanaa ebeluu galii baay'ee galchee jira yaada jedhuun wal dorgomsiisurraa kan ka'e hooggantoonni aanaa dhiibbaa uummata irratti geessan akka ciminaatti ilaaluun galii fi gibira humnaa olii uummata irratti fe'uun dirqamaan akka uummata irraa saaman taasisaa jiraachuu ibsan. Bulchiinsi godina Harargee bahaa haala hammaataadhaan uummata dararuu fi uummanni jireenya nagaa fi tajaajila bu'uuraa argachuudhaaf magaalaa Dirree Dhawaatii fi magaalaa Harar akka filatan dirqisiisaa jiraachuullee maddeen kun eeranitti jira. Daawwattootaa fi hordoftoota lammii miidiyaa irraa oduun yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne kanan gammaatti hordofaa turtanii turtii gaarii.